Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota hordoftoota kiyya. Zamoona kana barbaada abbaa manaa kiyyaatiif jecha bakki ani hin dhaqin, bakki ani hin barbaadin hin jiru. Maaliif jennaan, akkuma isiniin jedhe, ani abbaa manaa kiyya qabeenya kiyya guddaadha. Mush qabeenya barbaadu osoo hin ta'in, abbaan manaa kiyya qabeenya kiyya guddaadha. Kanaafuu qabeenya kiyya waan ta'eef, akkumatti jaarsaaf jaartii jidduu rahmataa fi jaalala jidduu isaanitti buuse, akkuma Rabbiin jedhe, jaalalaa fi rahmataa Rabbiin nu jidduutti buuse, yoo inni ka dogongoree irraanfatu taatellee, ani jaalalaa fi rahmata Rabbiin onnee ilma namaa jaarsaaf jaartii jidduutti buuse sun waan na keessa jiruuf jecha, barbaada isaatiif jecha ganamaa galgala zooraa jira jechuun barbaadaa jira, bakka hunda deemee barbaadaa jira. Haa ta'u ammoo akka inni as keessaa bahee namni hunduu mirkaneesse, anillee mirkaneeffadhee, akka inni magaalaa kana keessa hin jirre mirkaneeffadhee jira. Ammoo Faaris daabaa fi qabeenya manaa fuudhee bahee, fuudhee asiin baanee mallaqa jechuun birrii fuudhee manaa baheen, namoonni tokko tokko eega Faaris na biraa deeman, keessattuu warroonni duraan osoo ani kophaa jiru na gaafataa turan, bultii waliin ijaarranna jedhanii, amma immoo eega abbaan manaa kiyyaa na biraa deeme bilbilaan na weeraranii, ganama galgala "Faaris si biraa deeme, amma nutu si fuudha, nu waliin jiraatuu qabda, anas si fuudha, anas si fuudha, anas si fuudha." Siyaa obboleeyyan kiyya, isin sammuma qabaa? Ilmi namaa kun sammuu yaadaa jedha bar. Namni sammuu yaada laa, namni aqlii yaada. Sila jaarsi kun narraa du'eeti na dhaalta immoo na hiikeeti na fuudhuu barbaaddan maal jechuu keessan moo Faarisiin heerumteeti, Faarisiin heerumtee, Faarisuu akkana godhee nullee fuunee itti taphannaa jechuu yaadda? Wanti akkas jedhamu hin jiru. Ani yoo dhiira taates, ka Faaris irra xiqqaa ka heerumee isin argisiisa. Warroonni harka tumtan gammaddanii "Baga akkana godhe, baga akkas godhe" warri jettan sun, yoo ani ka Faarisii irra xiqqaa heerumee isin hin argisiifne, anuuyyuu maal isiniin jedhare? Garuu ammoo kana ta'uuf jecha maal shari'aan Islaamaa maal jedhare? Ani intala Islaamaati. Maal jedha shari'aan Islaamaa? Baatii 3n shari'aan Islaamaa jedhe san, baatii 3n shari'aan Islaamaa jedhe san haa fixu. Achi booda na argitan. "Samiiraan dullattiidha, kanaaf Faaris gatee biraa deeme" warri jettanii harka tumtan, ani ka Faaris irra xiqqaa heerumuu deemaa gurra isin haa bultu. Boruuf iftaan heeruma yoo fedhe, boruu iftaan. Akka keessanii boruu iftaan heeruma. Garuu akka Rabbiitiif ammoo, akka shari'aa Islaamaatiif, akka safuu Oromootiif taa'eeti yeroo kiyya eegadhee heeruma. Ganamaa galgala bilbila narratti hin tuminaa. Ilmi namaa kamuunuu kabajaan tola. Anaafillee kabajaa godhaa. Abbaa manaan narraa bade lubbuun osoo jiru. Abbaa manaan narraa bade. Qabeenyaan narraa bade. Madarratti madaa naan dabalinaa, narraa dhaabadha. Warri bilbila natti tumtanii ganamaa galgala "Faarisi biraa deeme, anas si fuudha, anas si fuudha." Dubartii fuutaniitu magaalaa kana keessa dhabame. Maal barbaaddan narraa? Moo Faaris nyaate nullee ni nyaanna jechuuf? Ani addunyaa na kanatti akkanatti fakkaatu laal. Addunyaa tan ana dalagee fite. Borus dalagee fita. Addunyaan homaa miti. Garuu ammoo addunyaan homaa miti, maaltu badaadha seetan? Kiyaanan, kijibni badaadha. Ani waan nan jibbu kijibaa fi kiyaanaa jibba malee, qabeenya badee fi abbaa manaan narraa bade jedhee mataan qabadhu. Mataa kiyya kan akkana jiru kana akkanatti gaafa ol qabee isin argisiisu jira. Ka isarra xiqqaa ka waggaa 13 yoo ani hin heerumne hin argitan. Waggaa 13 heeruma. Yoo heerumallee barbaade. Eenyuun gowwoomsuu barbaaddan isin? Ana gowwoomsuu barbaaddanii? Jaarsi biraa deemeeti anillee dhaqee fuudha si fuudha jedhee nyaadha, anillee nagaa hafte san guduunfadhee biraa deema. Ani gowwummaafi miti isinii galee. Gowwummaafi miti, wallaalummaafi miti. Abbaa manaa ofii amanuun dur jira. Rabbiin abbaa manaa ofii huccuu uffata uffannu kana caalaa nutti aanse. Akkuma haadha manaa abbaa manaatti aansee jechuudha. Isin sila mallaqa malee haadha manaatiif abbaa manaa kana hin beektani. Mallaqa, jaalalli mallaqa, fuunni mallaqa, wal hatuu. Kana malee hin beektaniimi? Namni tokko yoo dogongore laman dogongoru. Yeroo takka ilmi namaa hima dogongora. Yeroo lammeessoo immoo hin dogongoru. Deemitiin har'a Faares na biraa deeme waa hedduu natti mul'ise. Hulaa hedduullee natti bane. Hulaa hedduullee natti bane. Waa hedduullee na barsiise. Waa hedduullee na barsiise. Ilmi namaa yoo yeroo takka dogongore gizee hunda deebi'ee dogongora hin jedhina. Yeroo hunda deebi'ee hin dogongoru. Kanaafuu ani yoo Rabbii kiyyaa dhabuu baadhe guyyaa har'aa kana gurbaa Faaris irra xiqqaa, Faaris waggaa 16mi, yoo ka waggaa 13 hin heerumne, irra deddeebi'ee jedha dubbii tana. Ka waggaa 13 ani hin heerumne. Umrii kan kee hin beektu duraan. Maaliif gurbaa akkanaa heerumtee daa'imni si hattee si biraa deemti jettanii qubana qabdan. Daa'ima isin jettan san jaaladhee heerume. Amma immoo ka isarra xiqqaa heerumuuf deema. Eenyuun haamilee cabsitan isin jechaan nam tokko haamilee na cabsuu hin danda'an. Nagatee deeme jecha ilma namaatiif qabeenyi kiyya narraa bade laa dogongortan yoo akkana yaaddan. Dalagaa Rabbiiti malee dalagaa ilma namaatii miti. Wanni hundi waan duraan azalitti dabre. Kanaafuu irra deddeebitanii bilbila akkanatti hin bilbille. Nam tokko akkanatti hin bilbille. Muka kufe jette Oromoon qottootu itti heddummaataa jette. Muka kufe qottootu itti heddummaata. Ana muka kufe na seenaa. Hin jira, hin jira. Hin jira, hin jira, har'allee hin jira, borullee hin jira. Namicha qabeenyi kiyya bira jirus irra ga'u ka'een. Akkanaan callisee magaalaa keessa zooraa oolee galee mana taa'a isinitti hin fakkaatin. Galee mana taa'aa hin jiru. Qabeenna kiyya irra ga'u ka'ee. Eenyu akka na saame, eenyutu akka waan kana keessa harka qabaa guutuu isiitu hubadhee jira. Waan wallaala isinitti hin fakkaatin. Waan yookiin ammoo akkanatti nyaatamee hafu isinitti hin fakkaatin. Qabeenni kiyya harkan naa deebi'an. Nama qabeenni hamilee cabsullee miti ani. Ani Faarisiif jecha rifadhe malee qabeennaaf jecha hin rifanne. Yoo dhugaa Rabbii taate. Faarisis amma yeroo duraa yoo wayi makiinan dhawaa, wayi hattuun qabdi, wayi namni karaarraa maysaa jedheeti kan rifadhe. Eega inni nagayaan Yaman keessaa bahuu hubadhe booda. Yaachistanii jechi keessan baay'ee akka keessanitti yaada keessa na galchitanii sammuu tiyyaa fi qalbii tiyya na cabsuuf na miidhuuf. An garuu hin miidhamus, waa takkaas hin ta'u, wanni an na yaachisulleen tokko isaatu hin jiru. Yoo fedhe bor ganama heerumee bultii tiyya akka duraanitti deebisuu fa'aan mala. Akka kufanitti hin hafanii jette Oromoon. Quufan malee hin utaalanii. Utaalan malee ammoo hin caccabanii jette. Oromoon gizee mahimaadha. Quufeeti osoo addaan hin hubatin bakka hin taane seene malee wanni takka wanni na miite hin jiru. Addunyaa fa'aan miidhama jedhaan addunyaa nama ajaa'ibsiisu. Saahibbanuu abbaa manaa kiyyatu kam abbaa manaa kiyya waliin dhufanii mana kiyyaa nyaatanii dhugan. Kana fa'atu si fuuna jedhee natti bilbilaa oola. Isin maaliin Faaris irra jirta warri natti bilbilee na cinqu kun? Maaliin Faaris caaltan? Gizee bilbiltanii anas si fuudha, anas si fuudha, anas si fuudha. Dubartiin magaalaa keessaa dhabame moo caarataan isin naa fiidaniif kun maa inni maaliif caarataa fiidan? Moo sila na dhaaluu eddan? Na dhaaluufi? Maal barbaaddan? Saalfadhaa mee xiqqishoo saalfadhaa. Namni waa saalfanne akkamitti nama sin? Namni ka waan saalfanne, ka qaannii takka hin beekne, ka waa takka hin qaanyoyne akkamitti nama? Akkamitti nama jedhama namni waan saalfanne akkamitti nama jedhama? Karama mana kiyya teettaniituma, nyaattaniituma, dhuuydaniituma, kolfitaniituma. Arra immoo abbaa mana kiyyaa ka deemee, inni nu eega deemee torbaan hin gahin. Gizee deebinee si fuunaa anaan jettan kana. Xiqqo mallee mataan kun isin dalagaa, sammuun tun isin dalayti. Ani yoo heerumellee baar seeran akka shari'aa Islaamaatti, seeran akka kaleessa safuu Oromoon qabdutti, aadaa Oromootiin safuu eeggadhee heeruma malee, akkanumatti aarii faarisii fi inni maana biraa deeme koottu mana kiyyatti gale akka isiniin jedhu barbaaddan moo maal ta'uu keessani? Maal ta'uu keessani warri bilbila natti tumtan kun? Moo isin aartee jirtiiti, aarii tana keessa sammuu isii hannaaf deemtanii? Sammuu tiyya na hatuu hin dandeettan. Ani garuu kaayin akkasii sanillee miti. Nama gartee nama akkasii sanillee miti. Nama namni dogongorsiisee karaa irraa qabu san. Takkuma dogongora malee ilmi namaa laman dogongoru. Ani yoo heeruma fedhe Faaris waggaa 16 mucaa waggaa 13tti heeruma amma. Edaa isin duraanuu na laallatuu mana kiyyatti deemtan malee gaafuma abbaan manaa kiyyaa jiru waa jaalalaa fi nu laaluu nutti hin dhuftan. Akkasiimi. Namni ka'ee kaleessa firummaa nama waliin jiru har'a gizee jaarsi namaa gadi baheetiin deeme, osoo inni nuu si hiiken jedhin, osoo inni nuu lakkeen sin barbaadu hin jedhin, deemsuma inni manaa bahee deemeef jecha anas si fuudha jettanii bilbila natti tumaa ooluun kun waan biraati. Inni na jalaa cidhaa galaa jira. Garuu ammootu insha Allah qabeenya kiyya ni argadha. Du'aayii naa godha. Nuti Oromoon yeroo bal'oollee yoo wal quba qabaachuu dhabne, gizee rakkoo wal bira dhaabannaa jechuudha. Akka Oromoon Oromoo bira dhaabattutti, akka kaleessa safuu nu qabnutti, yaadaa fi gorsaan na bira dhaabadha. Asumaan nagaatti naa tura haga. Insha.